se madeku latu ashufe bata luninga pisu enum marafe balaya dami tokuma dabu namara pisu na alaya na layuma mantu alaya fajade halagana laguma halagana laguma matu halagada firajade kuburta aur minama batu yo abanu fi batate male rorodina radufte rorro gandara dufte matuna madu abadu watamale malu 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 biya orma dakunna mandiwu kadunna madibaye biya ufi yagaddi sagerpu adun namanar kujarana jamsa duftamu birra ya sawdenko sayanu gori jamsa sinufnu birra jamsa sinufnu birra sinufnu kalonu tibitani furdana nalbi danu fitani malu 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 ya jabino tako tato ya jabilo tahoda jala kanamanya tunuke sajra jabilo tako ya jabilo tahoda jala kanamanya tunuke sajra malo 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 masanga mala fambatu masanga mala fambatu talba fajafa tatati talba fajafa tatati tokodwe tokontau walgagala fatatati walgagala fatatati embole agarbatisa wano fimaltu gadisa tanagadita fichalesa ilmanama kero javisa udusoba malifudisa sabakurkunu maturesa embole agarbatisa oromia maltu gadisa sanga ufajinan ufni bani shagariti kushani bitata kushantama bitagarini ya alama kawe ka antula labanini niya marre udwe javanga faguya amboke salula kata shagargay matani apani siodwe ilmachiramba dumakani burre agatitu usumase matini tenditu iyandankonu gijimadau emi manko turishitatau ambogu pan ya balagodare ya balagodare walagarani ya balagodare arsi gupan ya balagodare ya balagodare sulolorani ya balagodare sumamdiko ya balagofare ya balagofare esajirta ya balagofare iyandanko nugijimadau emi manko turishitatau yalatoma nodlan kitina balabo aye balatomi mur barando sagadena dip sagad aye galatomi ulfadu kabajami barede ufte voltaji kenyunu akside wantebi abodin seramo malaka sansin jidan sirti kalbi dan nagge fatte wan si jajanit seran kabatte wan isan mosi komatani et komisana kasresto di gudawan kamnu fi abodin sera kenya woldura duban ya de korduf ayi ngalakum no gete sagalin iddo afurit dihirama sete dagama mi tagal kiya
Sagaleen iddo afuritti hirama. Sagalee gara kan laphee, kan qoonqoo, kan mataa jedhama. Isaan keessaa sirbi Haacaaluu kun kan hojjetame sagalee garaatiin hojjetame. Humna qabaa jechuudha. As keessaa garaatti lagaa keessaa quuqqee ba'u. Quuqqaa waggaa ibsu quuqqaa garaa san geerarsi kumuyyee waggaa geeraramu lapheedhaan hin geeraramu. Quuqqaa garaa akka ta'utti garaa keessaa asii olii geeraramaa jechuudha. Kan oguus hin jiru maal sin jechuu barbaadani. Tokko kalarii sagalee keetii kan si jalaa akka du'ullee kan si jalaa godhe maalidha? Kan akka haphatu si jalaa godhe laphee irraa geerarta. Asirraa geerarta garte laphee irra jira sagaleen ati oduu marimaa kee ogaa sagalee garaadhaan sirbite atuu sitti mul'ata. Sitti beekama beektee garaan kee inni wittirfata. Kanaa tokko isa kanadha. Lammaffaan gama shawaatti illee ogaa ceetu shawaansaa rabbisa. Agartinni. Hanniisaan qabu achuma irratti illee akka hanniisaa dhabu kasi jalaa taasise tokko yesuma ati laphee irraa sirbitu kanaa jechuudha. Na dhufuu keetiif guddaa galatoomii egaa abbootii murtii immoo kan biroo maal akkasiin jedhan waliin laalla. Yaanni kiyya kanuma ammaaf. Ayya ulfaadhu amaan. Ani yaadan sii kennu fiizikaal ekspireeshinii keessa irri miti maaf garaa qabattee sirbitaati geerarsa geeraraarta Haacaaluun gaafa geerarsa kana geerare akka inni humnaan geerare argiteetta garaa qabattee akka nama mana boo'ichaa du'a ga'e jiru akkatti sirbuun qabdu. Marartoosa shiifti gooteetta marartoo geerarsa sanaa shiifti gochaa turte rakkina kan argeera. Walaloon bakka takka takkatti immoo sirkaa badaa ture dhaabdeefaa jalqabaa turte kana fooyyeffadhu kan inni sitti mi'a akkuma jirutti ta'e jechuudha. Halluu eedaloo sanarratti immoo baay'ee dhiphachuu qabda. Sagaleen kee yoo shaakaltee yoo hojjette sagalee guddachuu danda'udha. Garuu bakka akka aartistiitti qoftannetti hojjechuu jechuudha. Sagalee namni yaadni koo kanaafuu fiizikaal ekspireeshinii kee irraa kaasee sirriin turreetti garaa qabattee sirbaa turte rakkina kana sirratti argeera. Ayyee abbootiin murtii keenya ulfaadhaa galatoomaa fayyeen immoo waan abbootiin siin jedhan sanaa qabattee akka gara fuulduraatti sirreessitu. Namoonni asirratti dorgomtanii hawaasa fuulduratti of mul'isuu yookaan badhaafamuu qofaan miti nana mana fedhii waan qabdanii fi aartii jechuun immoo waan akka dhukkuba HIV'ti namoota keessa gale keessaa hin bo'u. Namni hojii aartii namoonni sirba jaalatan baadiyyaatti mana cidhaallee bakkuma dunkaanni dhaabate kamillee deemanii warreen sirbanii har'a bakka guddaa ga'anfaatu jira wanticha waan jaalataniif. Kanaaf waan asitti abbootiin seeraa siin jedhanii gara fuulduraatti riqicha gara ogummaa keetti ittiin ceetu sii ta'a waan ta'eefi jabaadhu waan hirmaatteef ulfaadhu siin jenna. Maakiin dorgomaa itti aanu viyuu siizu ati nagaadhaan nu turi jennaani. Dorgomaa keenya dha. Wajjin jedhama. Godina Arsii magaalaa dheeraa baay'inu jedha. Wanta galatooma. Seerina amman dansaatiya ijaan argu jalalleetu narraan dhowwina amman urjiitiya ijaan argu akkuma dansaatiya ni gargar nu seerani maraadde dhiibbaadde buqqaadde argaatiya tantee yaadannuma. Akkuma dansaatiya ni gargar nu seerani. Maraadde dhiibbaadde buqqaadde argaatiya tantee yaadannuma. Namni horii taatee mukatti miidhani guyyaa rabbiin jedhee mukarraa siikani. Namni horii taatee mukatti miidhani guyyaa rabbiin jedhee mukarraa siikani.
narra serina amanda satia idana jaleto narra domina amanda satia idana agunda satia ni gargar nu basani marade ibade ukade rakade argatia tante adanu basani agum dan satiyani gargar nu serani marade ibade ukade argatia tante adanu basani dirofoni miti digatu idite unjalala miti babone tunatite dirofoni miti digatu idite unjalala miti babone tunatite ngaradan so narra serina amanda satiya idanarku jalale to narra domina amanda satiya idanarku agunda satiya ni gargar nu serani marade ibade ukade argatiya tante adanu vasani agunda satiya ni gargar nu serani marade ibade ukade argatiya tante adanu vasani ni horita te ukate nidani uyarabinjade mukarasi kanu namni horita te ukate nidani uyarabinjade mukarasi kanu garadan so narran serina amanda satiya idanarku jaralle to narran dowina amanda satiya idanarku ulfata galatoma acalu galatomi midagna saganta kana wanta de fo anufte dorgum de fulfadu sagale ke miyut godatet wan abotin murto yada silatan jajjabina kalbitti kabatte wan gama hankinatin kasanis kalbitti kabatte gara fulduratte wajigari akojjatto abdi gudda kabna wanta evi abotin sera kenya namni ni tokkos kesa lukae akkuma sirba acalu malan jira jatto to bayatani sirbanu kesa lukani lukani tokko bodde kajilte amani sakkanu jela ambane male kanafi baro fi alama yo kabbadaw jiratta na dara kesa lakosu tokko barri fadda gasti farat tergadda amakinu mo gasti sakatta yi wanjuru me namo talama yo kabbada fi baro no jiratani amakinu mo gasti bagana garnufte baro bagade bite waldura duba naman wajinin acalu daf ya tako dafi ayi gata tumi jaram pakani turkin injir jira jiri otu waisa ke sakuti adu kan ko tille ni turkin stak na jira kudi bede bi sabu sagali sare da tam turi sagali enke sagali baiki barida kajila da bakoktavi ba tutti ti koji ni turkin kes kulkullu miti yero ni turkin kulkullu intane sagali ke tille si qaba au kan sag kalari sagali ke ti hunda akkanutin barbe fanu ta si sa jira tari jollin amma bodes turgumtan borsiftan wor turgum midaf koppoftan uya turgum mi kesani oso edo connection ga anjo tabatani to sagale ke sande bar fatani be samali family ma fille to lugati def no fis murti daf akami jetu ti chura sagale ke bari dada anuma mudur rakina gine kanuma galato bakki ሙክታ ሙዚቃ እግዲ ስርሙከ ይጃለ ለራ አሉንሰ ገሌ ከቲስ በሬዳዳ ጅሩ ፎኒ ሚቲ በከጅዱ ሰነት ድዋ ጥቆ ሜጀሪ ገዲስቲታ ኪወለካ ዋንቶ ዋና ከዚን ተጋሚ ሜጀሪ እራቲ ቆሼ ጌደርቲ ሰድራኒ ራፊፍዚ ለት ስርበት ስርብቴ ፊዚ አኮርዲንሳ ሰነርጥቆ ሸጌ ደርቲ ይታጩዳ
kanaafu itumo mor ki kanarra or sagali ke ol kaste yi teser biditeti kanarra chaala sagali ajaiba tari gawran danda de yaadan ture wantan sirra ajaib sifat e biti egde muzika mira muzika ke sata teser buf isati yalte baye jal era hallo sagali ke ti bareda da garu ituki ol kaste sir bitetate eti kanarra chaala ubachuran danda anture kidduti she majori ge derti sana ishe aka experiencing goni bude sirakki sawante ficha biada kanan sifka bareda da tisera kenya ul fadda wani saniti sidin kisi batani tisabadu hankino ta foyesi gar fulra to ji dan gar umata tiftata na wa mi daga ka batta ka rufta di gudda ka ba sagale sirbota ka usmayo fa tasgabbi dan sirbani sirra dage jante erwa ina mon wa wal fakata da kan san durgumani jabadu sinja chuwar bada ni sakka rumpa kotti durguman bra ka galu gade atwa sirra na ul fadda aye warri jala jirtani namonni oso hinnu fi nagayunan hordofa jirtan ulfadda kabajama waki warri copy link gocha jirtan warri ammo share gocha jirtan warri double tap gocha jirtan undu kesan ulfadda hordofu kesani warri commenti gagari yada jajabina barri sitani ulfadda sinin janna yero tokko asirra wanatar bisise ture notification way tiktokin wanto da gara gara wana ka dugati wana ka tambo arar su wanto da da kana wani orkufi nurati sufuwa malufi namon ne roban dan tari background ke sadir wanji jiru wanto ko tokko wan platform mi chan ala ta e wani na yama ganaga nufte makake e sarraka durgom sanabodde ojige kanu desitu kabajan sigafanna ganaga nigdeni freezer getoni jedama amborra inaga